وله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درستنا تجويد كتابة تجويد المصور خن دكتور إيمن ما تدري أكاتا قبينتي باتو يخاهو صفات الحروف العربية خن جو الرجرة نرى ما تدرين الرجرة صفة فلا وليف قبض الرا صفة شدة رخاوة في بينيار رجرة صفة فلا وليف قبض الرا تندرات لالي تره صفة همسي في جهري دات صفتي همسي في جهري دا ماليني أغرتي لالي تره واني نتي لالي ترين قبين عربا هقاني في قرأمتو أفور قباتو في قباتو دبو أكس مماس سقلين خوكي خي جراتشو في جراتشو دبو دا لالي تره يجو أرامو قبو مسن ولا برا يخاهو خرا براتين لالا خران نتلالون خرا قبين هقا قرأمتو سقلي ديريسوني قبلتمو هن قبلتو هقاني في جأمتو سقلي ديريسو نفدتمو انفدتو خنجؤوني لالا جتو خليل بن أحمد الفراهيدين شيني قدان خن أغرتي علمي هدو خرا اتخاهي توري علمي تجويدا تنتيس خن خرا خاهي تشودا وقان في أغرتي وان صفة تنرى لالي لفخايو قلبي أفاني ساخن خيستي الربان قبي إذن جتوني لالي جتو بنتون تمتو هقاني في جأمتو سقلي ديريسو كيبلا تمتو هقا جأمتو مو سقلي ديريسو هن كيبل لخنجأو لالي جتو فكينياف قبي bakka sadii baasee akkaataa silaamaa asitti argu jirru kanatti kaayuudhaaf wanni inni lafa kaayyate akka amma asitti nu mul'achuu jiru kana qubee cufaafuu laaluu isaati. Fakkeenyaaf qubee hamzaa yoo fudhatu qubeen hamzaa sagalee dheereessuu ni fudhatamoo hin fudhatu kan jedhu qubeen hamzaa akkamitti akka sagalee fudhatuu fi sagalee dheereessuu hin fudhanne hoggaa laalu ya ji'ee laale jechuudha. Ya yoo jennee laallu hamzaan sagalee dheereessuu inni qeebalu jechuudha. Maaliif jennaan iddoo inni irraa bu'u saniitu hoggaa inni dhufe cufama waan ta'eef jecha. Sababaa saniif jecha sagalee dheereessuu hin qeebalu. Akkuma san jiimillee yoo fudhanne ad sagaleen jalaa deemaa hoggaa iddoo inni irraa bu'u irra dhufte qabtaati jechuudha. Kanaaf sagalee dheereessuu hin qeebalu. Akkuma san daalilleen ad qaafis aq qaalleen aq akkasuma baanis ab kaafis ak taalleen at akkaataa kanaan isaan cufaa hoggaanii fi laalu qubeen tun 8 sagalee dheereessuu qeebaluu dhabuu isii hubatee kophaa kaahee jechuudha. Kanaaf qubeen tun hoggaanii fi agartee sifa isii sifatam qabdii jedhamtu sifa shadiidaa yookaan sifa shiddaa jedhamtu tan qabdu taate jechuudha. Qubeeleen 8 ajidu qaxiin bakkat jecha jiru kana keessatti walitti qabamtu. Maaliif jennaan wanni sifa shiddaa tana je'ee yaameef hoggaanii fi isii jechuu deemtu bakka sanitti bakka isii irraa baatu sanitti dhiphinni yookaan rakkinni iddoo sanii sababa agartee bakka isa walitti qabamtuuf walitti taatuuf jecha mul'ata. Rakkina tokko kan mul'atu sanii jecha shiddaa sifa jedhamtu baaseef jechuudha. Faallaa isii qubeen jirtu fakkeenyaaf qubeelee biraa hoggaa laalu saadifaa, zaayifaa, ضافة هقالالو أص أس حاجة في تيو خد إيريسو تاتي سجلي إيريسو لا تمسيف كيبلتي جتو أنا بجتة إسينتون سفر خواق أبديجتو دان خباخا هي جتو قبي أمو أكلام فا قبي سلا جدو شديداتي في جدو رخوا جدوتي أرقمتو أكاتا إسين جرتون هقاني في لالو laamiin hoggaa sagaleen isaa kana dheereessuu ni qeebalamoo hin qeebalu jechuurra dhaabbatee laalu al hoggaa jedhu inni sagaleen jalaa hoggaa deemaatti ol dhufte arrabni waan dura bahee dhaabbatuuf jecha sagaleen gamaa fi gama kanaan baati jechuudha. Arraba gama gamanaatii fi gama gamanaatiin baati. Sababni sagaleen arraba gama lamaaniin baatu waan arrabni karaa itti cufee jiruuf jecha. Kanaafuu isiin tun qubee akka agartee ikhwaatti sagalee dheereessuu guutuu qeebaltuu si miti
qubee akka shiddaatti sagalee dheeressuu si dhorkattuu si miti jechuudha irra dhaabbatee ilaalee kophaa kaahee jechuudha. Akkuma san qubeelee asitti arginu nuunis yoo fudhattu taate qubeen nuun hoggaanii fi jennu gaafa makaraja keessa qaraan dubbannee turre bakki isiin irraa baatu juz'ii lamaa jennee turre. Juz'ii lamaan juz'ii afaaniitii fi juz'ii funyaaniitii jenna. Amma asitti hoggaa laallu sagaleen jalaa deemaa hoggaa dhufte karaa juz'ii afaaniitti ni cufamti. An hoggaa jennu jechuudha. Guutumaa guututtuu karaa juz'ii afaaniitti cufaadha. Sagaleen nuun karaa kamiin karaa alaa baatee dheeressuu tana qeebalti karaa funyaaniitiin jechuudha. Kanaaf jecha akka qubeelee taaniitti dheeressuu ni qeebalti jechuun hin dandeenyamtu. Kanaafuu warra sagalee dheeressuu hin qeeballe keessa isa kanallee kaafi eenyu qubee silaa amarraa dubbachuu jiru qubee nuun tana jechuudha. Warra sagalee dheeressuu hin qeeballe guututti keessa osoo hin tahin warra sagalee haga takka dheeressuu qeebalu keessa kaahee jechuudha. Akkasuma ayinii hoggaa fudhannu ayiniin akkuma amma asitti hoggaa jettee ilaaltu yoo jennu guutuu guututtis qab hin tahu guutuu guututtis ammoo sagalee banaa dheeressuu nuuf hin hayyamu. Maaliif hin hayyamne waan hoggaanii fi agartee gaafa makaraja irra qaraanu yoo yaadattan liqimsiteen bakka ayinii irraa bahuu jenne hoggaanii fi ayinii qaraanu gama duubaatti achi maxxantii jenne. Lakkanii fi nuti ayinii irra turruuni achi maxxanaa diti. Hoggaa lakka irra turruun achi maxxantuuni karaa itti cufti jechuudha sagalee jalarraa dhuftu kanaatti. Waan sagaleen karaa itti cufamtuu fi ayinii karaa muramaa jechuudha. Garuu akka qubee taaniitti guutuu qaxxi hin taatu akka qubee shiddaa sanitti. Kanaafi innillee jara kanaa wajjin ta'e jechuudha. Yoo jennee ilaallu haga tokko dheeressuu ni qeebala garuu dheeressuu akka jara kaanii sanitti hin qeebalu. Guutuu guututtis cufaa miti. Kanaaf innillee kana keessatti kophaa kaayamee jechuudha. Eenyu qubeen ayiniifaan jechuudha. Akkasuma miimis yoo fudhannu gaafa miim qaraanu iddoo lamarraa akka bahu dubbannee turre bakki inni irraa bahu afaanii fi funyaan keessaa juz'ul khayshuu moo juz'ul fami jennee irraa dubbannee turre gaafa amma sagalee dheeressuu yookaan sagaleen keessa dabruu ni qeebalamoo hin qeebaluu kaja'u laallu ulaa tanaan seennee hoggaa laallu miimis akkuma nuusanii jechuudha. Karaan afaanii sagaleen jalaa deemaa dhufte ni cufama. Guutumaa guutuu cufa. Bakki sagaleen baatuun uruu keessaa jechuudha. Kanaaf bilisummaa sagaleen kallattiin guututti yaa'uudhaa hin qabaanne ta'e jechuudha. Akka qubeelee as jechuudhaa fi af jechuufaatti jechuudha. Kanaaf innillee jara kanaa wajjin ta'e. Raa'illee yoo fudhannu raan gaafanii fi makaraja keessa qaraanu yoo yaadattan qaawwa xiqqaa tokkootu arraba kana walakkaadhaan jiraa jenne hoggaa raan qaraama. Sababa qaawni xiqqaan kun banamuufis dubbannee ture gaafsan akka sagaleen jalaa deemaa yoo dhuftu keessa dabartuufi jenna. Arrabni gama kanaa fi gama kanaan karaa itti cufeetiti sagaleedhatti ta'a. Walakkaasaa kana qofaani banaafi jechuudha. Sagaleen jalaa deemaa ol dhufte walakkaa kanaanii banamti. Arru jettee sagaleen walakkaasaniin baati. Guutuu guututtis cufaa miti, guutuu guututtis banaa miti waan ta'eef jecha innilleen beeyna shadiidati warri waa qubee jedhamtu shanan kana keessa seenee jechuudha. Kanaaf qubeen shanan tun qubee haga takkaan sagalee dheeressuu qeebaltuu jenneetiti qabannaa jechuudha. Wanni ammoo qubee shanan tana malee akkasuma qubee 8 shiddaa keessatti dabarsine malee hafe guutuu guututti warra sagalee dheeressuu fudhatu jenneetiti guutumaa guututti qabannaa jechuudha. Warri sagalee dheeressuu guutuu fudhatu sifa riqwaa jalatti qabaman. Warri ammoo sagalee dheeressuu gonkumaa hin fudhanne sifa shiddaatti qaban. Jidduu tana warri jiru ammoo beeyna shadiidati warri riqwaa yookaan wasxii illee ni ja'aniini lin umaru jecha jiru kanaatu waliin nuuf qabaa jechuudha. Kuma asirratti arguu jirru lin umaru jecha jiru kanaatiitu walitti nuuf asitti waliin nuuf qabaa qubee shanan tanaa jechuudha. Isaan kana qorannoo tanaan hoggaanii fi seennee ilaallu maal irraa bu'aan qaraatii keessatti argan sagalee dheeressuu qeebaltee dheeressuu qeebaluu baattee maalii bu'aan isii kaja'u itti yaa'uudhaaf fuula dura jirra walumaan arguuf teenya jechuun inshaallah. Qubeeleen shiddaatun hoggaanii fi laallu qubee 8 isiin 8 tun dhufti isiituu hoggaa jalarraa deemaa dhufte qabtaati sagaleen bakka isiin irraa baatu sanirra hoggaa geesse. Sababa isiin qabtaatu saniif jecha arabni fixuruma isaaniitiin jechuudha. Uumamatti araba qofa osoo hin ta'in ilmi namaa haasawa keessatti karaa irra laafaatti filata. Haasawa keessattis tahee wahuma biraa keessattuu karaa irra laafaadhaatti filata jechuudha. Kanaaf jecha hoggaanii fi agartee dhiphinni yookaan rakkinni afaan keessatti kan argamu heddummaatee aq jechuufaa qubeen agartee qalqalaa shanan tun aq jechuurra aqo
jechuutu irra laaffata waan ta'eef jecha qalqalaa tana itti dhalachanii jechuudha. Itti uumanii osoonii fi itti yaadanii osoo hin fixurumaan jechuudha itti uuman namni karaa irra laafaa waan deemuuf jecha. Aqo aje jechuu filatanii jechuudha. Kanaaf shiddaa yookaan dhiphina bakka sanitti argamu san jalaa maaliin bahan sifa qubee shanan tana biratti qalqalaadhaan irraa achi bahanii jechuudha. Sifa qalqalaadhaa itti dhufuuf jirra. Qubee lamaan ammoo kaafii fi ta'ii wanni keessaa baasaniin shiddaa san jalaa wanni bahaniin sifa hamsiiti qabdi. Sifa hamsiiti qabdi hafuura qabdi jechuudha. Eega ga'an booda jechuu hafuura waan qabduuf akkuma san eegataa biratti an jechuun qabdu jecha qalqalatti isiin hin haajamsiifne jechuudha. Duraanuu waan shiddaa sanirraa isaan boqochiisaanii qabdi waan taateef jechuudha. Shiddaadha jechuun maali? Bu'aa isaan kanaa guutuutti qorannoo tana inshaallah gaddeemnee ilaallaa irraa jenne. Garuu shiddaa jechuun matumeessiitti maal jechuudha? Shiddaa jechuun hiya inhibaasu jarayaani sawti. Qabamuu yaa'insa sagaleedhaati. Qabamuu yaa'insa sagaleedhaati. Cinda nutqi bilharfi shadiidi. Hoggaanii fi dubbannu yookaan hoggaa dubbatamtu qubee sifa shiddaa qabdu hoggaa dubbatamtu qabamuu sagaleedhaatiin shiddaa jedhan. Maaliif sagaleen qabamti jennaan natiijata ghalqil makhraj bu'aa cufamuu makhrajaati. Iddoon qubeen sun irraa waan cufamtuuf jecha maal taati sagaleen qabamti sagalee jalaa deemaa dhufti. Akkuma asitti fakkeenyaaf jedhee as kaa'e kana jechuudha. Masalan aljiim jedhe. Jiim fakkeenyaaf haa fudhannu sagaleen hoggaa jiim jechuu deemnu jechuufi jechuu haa wal bira laallu. Sagaleen jalarraa deemaa dhufti hoggaa bakka jiim irraa bahurra geesse immoo qabtaati. Qacamtaati jechuu akkaataa kanatti. Kanaaf jecha wanni silaa asitti qabamuu sagalee tanaa argamsiise kun shiddaadha. Sifa shiddaa amma jiru tanaa jechuudha. Akkuma sani qubee xaas taatu, daaliis taatu, baas taatu hoggaa sagaleen jalarraa deemaa dhufte bakka sani qabtahuu wanni niiti argamsiisaa sifa shiddaa qabaatu isii tanaatiitu san mul'isaa jechuudha. Kanaaf qubeeleen tun shiddaa qabdi jechuudhaan sifa tana isiidhaaf kennamte jechuudha. Shiddaadha jechuun gabaabinaan sagaleen qabamuudha. Hoggaa qubee shiddaa qabdu yookaan sifa shadiidaa qabdu dubbatamtu waan iddoon isiisan karaa itti cuftuuf jecha sagaleen qabamuudhaani maal jedhan shiddaa jedhanii jechuudha. Hayyee xuruufa shiddaa akkuma reefu dubbannee ajidu faxin bakat kan jedhu kana bakka lama baafni ilaalla. Maalii wajjiin sifa amma dura dabartee turte tam sifa jahrii fi hamsii tan qubee hafuura qabduu fi qubee hafuura hin qabne jennee bakka lama baafnee ture san. Sanii wajjii wal cinaa qabnee ilaaluudhaan bakka lama baafna. Qubuma shiddaa 8 tana. Qubee shiddaa 8 tana bakka lama baafnee ilaalla. Maaliif jecha eenyu wal cinaa qabuudhaaf jennee sifa hamsiitii fi jahrii wal cinaa qabuudhaan sanii wajjii wal cinaa qabu. Qubeen 8 tanarraa qubeen 6 tun qubee maal qabdu qubee hafuura hin qabne hoggaanii fi qara'amtu majhuuraa taati jechuu isiin tun sagaleen sii mul'attuudha. Ol fuudhamtuudha jechuudha. Hafuura hin qabdu sagalee mul'attuudha qabdi. Fakkeenyaaf yoonii fi laalluu quxubu jaddiin qubee jettu 5 tanaa fi hamzaa walitti hidhee baana. Qubeen ammoo hafte mahmuusaadha. Qubee hafuura qabdu. Sababa hafuuraatii fi jalaa baatii jechuu shiddaa jalaa. Fakkeenyaaf amma yoonii fi qubee hamsiidhaa laallu hoggaa isiin sukuunaa inna alam nashrah laka sadrak ajan sadrak jechuudhaafi jechuun yeroo takkatti miti. Maaltu asin nama dhalata namni yeroo takkatti sagalee qabee hafuura akkamitti jechuu danda'a. Sagaleen qabamtee hafuurri yeroo takkatti akkamitti bahuu danda'a. Hafuuraas qabaatee sagalee akkamitti dhabuu danda'a. Kan jiru yoo dhalatu taate akkasan hin dhalanne qubeen hamsii fi shiddaa qabdu wal duraa duubaanii malee yeroo takkatti hin jaamtu. Yeroo takkatti osoo hin tahin wal duraa duubaanii jechuudha. Dura dursoo shiddaa jira. Eega shiddaa sifa shiddaadhaa qubeedhaaf kannitee booda san booda hamsii kannitaaf jechuudha. Hafuura kannitaaf jechuudha. Irra guddaan namaa bakka kanatti qubee maal godha? Shiddaa qofa kannee fi tuma qubee kaafii fi taatana jechuudha. Qubee kaafii fi taatana shiddaa qofa kannee fi hamsii dhorkata. Suni sirrii miti jechuudha. Fakkeenyaaf yoo fudhannu taate hoggaanii fi qaraanuu laaka sadirak hoggaa jenna. Sadirak jeetuma garii namaa bira. Sadirak ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك يتم برخوتك كافين سن يو هفورة خانتين كنيني
mul'attuu yookaan sifa maaliin kan namtuufi sifti silaa nuti irraa dubbachuu jiru tan mahmuusaa ni qabdii jechuun jirruun tun hin kan namtuuf taati jechuudha. Sifa shiddaa qofa kannee fi bira kutee ta'a namichi sun. Kanaafuu maaltu barbaachisa wal duraa duubaan saadirak wal duraa duubaan saadirak akkasitti kan nuufiitu wal duraa duubaan barbaachisaa jechuudha. Kanaaf amma asitti qubee shiddaa bakka lama baafnee ilaallee qubee shiddaa tanii fi jahriitii fi qubee shiddaa tan hamsiidhaatiin ilaallee qubeen shiddaa tan sifa jahrii qabdu qubee jahan tan qaaf baa xaa jiim daal fi hamza qubeen lamaan hafte ammoo kaaf fi tan qubee hamsii qabdu jechuudha. انطلاق الصوت بعد انحباسه جلال فكيني والجنا قبين وغرسيس ونافي أكن في ده انطلاق الصوت بعد انحباسه في الحرف الشديد المجهور قال لك كيف موسى قليلاتي إيه قبمو إسيتي سببا شداتي بجتشي قبي شداك أبدو تنجهري خيستي قبي شداك أبدو تنجهريس أبدو خيستي قال لك كيف موسى قليلاتي لالا إيه مالته إسيتي إيه قبمو إسيتي أستي ما فكينا في الجيم عند انطلاق صوتها وقاني في قال لك فهمتو سجلسي عند انطلاق صوتها قال لك فهمو سجلسي خنجل كباجتو أي سراقاتي سجلين بكا سجلين رقم تراقاتي أسيتشو جلا خنرا وقادي ما بتسجلين بكا خنا وقا جيسي سببا شداتي بجتك أبتاتي يتشو أستي وقاتي دبرولال الجيم بعد انطلاق الصوت إيه سجلين قال لك فهمتي هيجا سجلين جلر رادوستي ولا كأخنتي سببا شداتي فهمتي جهري وان قبضوف إلى على قباتي يجو مال وانت قودا أكم جلالة ستي ضغط الصوت قمني سجليدا المحبوسي كان كبما تريسن جتو خلف المخرج دوب مخرجات دوب بكك بين الرابات سني أستيتو فكبما تريفي وانطلاقه يا إنسي إيجا إني أغرتي كبمي بودا دبرو نساس يحدداني ندانجيسا معالم الصوت قرا سجليداتي دانجيسا كان يجون قرا صفة شدافي جهري الدامباسني يجون وبينتون شداس جهري داس نيك أبدي ونيتين الدامباستو جلر سجلين ديما دفتيتي أسيك قبم سجلين قباتشو نسي بوتو ما بوتو سجلين قباتشو يسمال انتي وبينتون جهري تهو يسيتهم دب أسيك قبمو نسي أمو مال انتي بوتو ما بوتو يسينتي نماس شدا قباتشو دا همتي قبمو إسي خناتيتو أتشيمبو دقل لك كيفمو إسي داتيتو دانجيسا مال دانجيسا خراسة قليلاتي دانجيسيتي جا أكو مثلا مالي مال جاء انطلاق النفس جالات ريفو صوتي لجي دبرو يوخاهو قال لك كيفمو حفوراتي بعد انحباس الصوت إيقا سقلين جلادي ما رفتي قبمتي في الحرف الشديد المهموس حرفي شدة تن همسي قبدو يجو حرفي صفة شداتي في همسي داس قبدو بيرتي وقا سقلين دبرت إيقا انطلاق النفس أيوة حفوري دبرو فمو يساتي إيقا قبمو سقلي داتي واني درجر مالي سقلي داتو درجر إيقا بكسلاكو بين الرابات سنكي سيبو دمو مال جرا حسياتو جرا حفورات جرا مالي جنان قبين سن صفة همسي قبدي مالي جهريهن قبدوان تاتي جيجا الشدة والهمس جي شدة في فائدة جيخن إنه في دقون جتشودا سفت شداتي في سفت همسي لا في الكاف والتاء كافي في تاء دبيري فنت ندب النسبانا كافي في تاء برتي صفتان على الترتيب صفة لامة ترتيبا جرتوجي أكنا يجون صفة لامة ترتيبا تنجرتو يجون فهذان سفت لمان تنجي فهذان الحرفان قبين تلمان شديدان في أولهما شديدان في أولهما جلقب إسانيتي شدة قباتو إسان لتشو مهموسان في آخرهما حفور قباتو دا تمر إسان لماني رت إسان لتشو والدرا دوبان يتشون كسي جلقب رت إسان لتشو فقاني في أغرتي جأمن سغلي شداتي قبان إيغا سيبو دمو حفور قبان جتشو صفتين تلتشو يرو تكخيستي وصونتهن والدرا دوبان يتشو أكما ستين وغرسيسو تاوخان الكاف عند انحباس الصوت كافي أغاني في سغلين قامتو سغلين جرر ديما دفته أسيك قبامو نتمال تنجيسيتي نهمتي يتشودا سفتي بكتنا قبضتون سفا شداتي دهمتي إيغامو أچر راقلك كيفمتو تقلك كيفمو أچيدا حفور ملي سغلي دامتي يجتو فكينياف
jennee hoggaa bakka kana qabamtu qabamuun isii bakka kana qabamuudhaan maali shiddaadha jechuudha. Sagaleen asii qabamuun kun hoggaa ammoo asirraa gallakkifamtee jennu kana jechuudha. jechuun asii achii kun alkaafu ba'da inxilaaqi nafas kaafii eega hafuurri dabruusaa jechuudha. Alkaafu kaafii ba'da inxilaaqi nafasi eega gallakkifamuu hafuuraati. Hafuurri sagalee tuchii qabamee ture shiddaa ta'uusaa daangeessee san booda immoo hafuuraa gallakkifamee jechuudha. Wal duraa duubaani sifa shiddaatii fi sifa hamsiitiis qabaatte kaafiin akka dila kanan tursiiftu gaaggaa qaraatee keessa jirtu adda sii baasuuf akkana siimuuf jira malee صدرك هميت صدرك أترابا همجت تجد أكو مثلا كافي برت اللي هجاجن فكينيا يوجدتو هاجي رجروسن كابامون درجروسن جتو وصوب كتاين الرابات الرنجهين سجل شدة وتشرا كابامو همجراجت هجابا كسن برا قد برتمو سفهم سيدافي خنو في الجرتا والدرا دوبان خنيتا في جت غرينا ما مو بكتنتي بكتاي تنتي مال فجدما افور وسون تهين صفيره فجدما الربا ساغا مو غبار رافوريتي كلتين غما جلا غبوسا مال جاء ات تبت جايتلا تبت اغرتمي سيسين دفتتون الربني سافينتي اساوان غما جلا غبو يبتش اي غما غبار غما غما غبار توري كلتين غما جلا غبوسا يرو متكت garuu akkasii sun barbaachisaa miti haga hafuura kannuu fi gabbuu sun qabu tabbat hafuura qofa jechuudha waanii fi fiis jaamaa hin qabdu jechuudha taayin akkaataa kana annafasu jarayaanu nafas yaa'insa hafuuraati ba'da inhibaasi sawti egaa qabamuu sagaleedhaati fil makhraja keessatti bakka silaa qubeen irraa bahu jirtu san keessatti jechuudha عند نطق الحرف الشديد المهموس hoggaa qubee شدة في همسي كبدو دبة تويتشو وذلك في الكاف والتاء سنيخان أركمو كافي في تاء خيستي جتشو أكم ما سيولتي رادبني ترخنا بانا إن شاء الله صفر خواتس معلومة يسيدا درسيتيان تخيستي الله أركا وليغلاتي ونتراني صفة سدي بصفة قبما عربة تني في أغرتي ديدمي سيلاني تنا هلا براتين سيني لالله سفافلا ولي قبضرا هلا نتسيني لالله نران تنمال ترتي هلا بنتون هجاني في دب فهمت إسي سكونا خيستو سجلة إيريسوني كيبلتمو إن كيبلتو يو خسجلة إيريسو كيبلتو تاتس خبا يو خسجلة إيريسون كيبلتاتس خبا خيني لالله ورا سجلة حاجة كإيريسو كيبلوس خبا خيني لالله ورا سجلة قطما قطتو إيريسو هين كيبلة قبيس الديتي إسانيس أجدو قطن بكت جتجو خيسة تخولي كبم سفتي إساني سفا شداتي جنين ورّي أمو سقلي حاجتك كديريسو إيبلو قبيشن إسانيس لين عمرو جتجو خنا خيستي خولي كبمتو لام عين را ميمي في نون إسان شنن كناتيتو قبي سقلي شناتك كديريسو إيبلتو قبين كان الرهافت قوتو قبي رخوات جأمتي سقلي ديريسو قوتو ما قوتوتي تنكيبلتو جتو إن شاء الله بؤان نتقرنو أما جيسو جروت مالي سجلة إيريسو في سجلة إيريسو ديدو يخاوا جتا كإيريسو مالي قرأت الجرة مالي فكاتا خنا لالون برباچسه قراتي قرآن في سبؤان سي مالي خنجو في أكسما صفة دبنر معلومة إسيداتا هفته إن شاء الله درسيلتي أن تقيسر الله خنا فالرأس مرة بالله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.